Isaan lameen akkana godhi hin jiru goote. Ayyee. Obboleettii keenya harkadha. Obboleettii keenya harkadha. Tamaam, ayyee, taatee waan ati jettu hundaa'uu niin godha, ammoo yaani anuma garsiisi, dhageessee. Caalatti ni geessisa. Waa'ee natti kan nu kurbaate caalatti ni geessisa. Maali wanni ati akka inni tun maaliin geessaan, yaani maaliin geessaa? Hadiyyaan furmaatee fi caalaadhaa si kanna. Waanis hammaaf mana kiyyan dhufu hadiyyaa sana hadiyyaa sun si kanneeti ati hin dabarta. Niin geessa, niin geessa, hoo waa hundaa'uu niin geessa, ammishii isaanuma san nagarsiisi ijaani. Idaayaa isaanii jechuu kennaa isaaniiti. Eegalli atii fi gaayaadha. Awwala eegalli ni keeti calqabarraa dalagaa kee eegalta. Haloo Kimiyaa, assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Kimiyaa teenya, akkam nagayaa? Ji'a fayyaa wallah. Eenyutu goo? Ana obboleessa Maawardii sani kaa. Obboleessa Maartiiti. Aywa, obboleessa Maal maa. ta'e duba? Yaani wanni hin fadhu jechuun gaa Kimiyaa teenya, wallaahi bas yaani ijoolleellee gaa amma atillee amma dura sii dawwalee ture, ijoollee daruurii ijoolleen deebi'uu qabdii, hogga ijoolleen deebite malee yaani nagartuu naan jechaa turte, beekadhu. Kanaafuu amma gaa daruurii kaalaas ijoollees gaa amma irra dawwalee caala irrattis akkana akkasii ji'eenii caalaan hin tahuu, bakka isiin jirtu geessuu dhiisii, atuu yoo akkas jette ijaanuu nan agartuu naan jechuu ture. Caalaan akkasiin jechuu ture miti. Eh. Ati obboleettii kee ni feeta moo hin feetu? Obboleettii tiyyaniin fedha, feenaaniin akkanatti jala mararamu jirani garta, Kimiyaa teenya, rabbii ji'iti. Hayyee, dhagee wayii siimaa guyyaa 2 sii kanna, sitti guyyaa dheeraa sii kannu jiru, sa'a 24n sii kanne. Sa'a 24 kana keessa ijoollee tiyya naaf lubbuu obboleettii keetii bitte. Sa'a 24 kana keessa lubbuu obboleettii keetii bitte, juwaatee obboleettii keetii wajjin ni dhabamsiisa. Sa'a 24 kana keessa salliitu dhubaannan. Ammoo juwaatee hin dhabamsiisu, juwaatee hin arsiba malee. Obboleettii tee dhabamaan godhe qilleensa kanarraa. Duwwa gaa Kimiyaa teenya, ijoollee eessaamee barbaadeetiin fida, fakkeenyaa caalaan akkas naan jee. Hayyee, caalaan akkas hin deemti, caalaa afaan beektuun furmaatee caalaa afaan beektuun irraa gabbuusi. Caalaan nin jaaladha jee obboleettii tee. Caalaan niin jaaladha ja'aatii ittillee dubbadhee har. Caalaan ni jaalataan, yoo jaalate dirqama obboleettii tee san jechaadhaaf ta'e ilmaan bira keessaa kun miti haadha baatii 9 gara baadhadheeti. Ayyee. Amma meeqa ofitti deemee guddise, ilmaan kun ilmaan kiyya. Dhuga dhugaa. Soraan kiyya natti murameetiin gale, foon kiyya natti murameetiin gale, biyyi kiyya natti muramee itti baadhee, itti dhukkubsadhee, itti rakkadhee, itti kadhadhee guddifadhe ilmaan kiyya. Ilmaan kiyya sin naa dacha'ani lubbuun maartii ni baate. Ilmaan kiyya sitti naa dacha'uu dhabani obboleettii tee kan. San duba karaa ka amma isii dura nagarsiisiiti, caalallee irra dawwalee caalaan hin tahuu naan jechuu ture, ijoollee hin fiduu, ganallee intalti shayxaanaa naan jechuu turan, yaanii mee duuba akkamiin godha gaa fakkeenyaaf. Ee ani sheeyxaana, ee ani sheeyxaana, sheeyxaanuma dhugaa san. Obboleettii tee baasuu feeta, halliin obboleettii teetii caalaa fi furmaatii harka jirti. Caalaan fi furmaateen na deebisan taati, ijoollee tiyya naa deebisani, obboleettii tee miidiyaa fayyaanii bakka ati jirtu sii fida, sii hin dararuu. Amma caalatti illee dawwalee caalaan akkas naan jechuu tureeti, caalaa fi furmaatees yoonii fi keessaa dhiiftee anaa jettee obboleettii tiyya yoonii fi bakkuma isiin jirtu ijaan nagarsiifte hoo. Wayyaa miskiin. CGAtii obboleettii tee gadhii fayyee. Eega Yaa kalfuufa. Yaani CGAtiin maartii farkaa baatu iyyee maartii akkaan itti qixaaxafa jiru laali. Gaara keessa geesseetiin bakka ilmoon namaa nagarre geessee isii fi juwaadee azzabu jira, bakka qabbanaa balaaxaa bakkaanii fi biyyee fi rooba malee wanni takka hin jiru, roobaa gobbaatti gad bu'a. Yaani Obboleettii tee achitti azzabamu jirti. Yoo haadoochuu obboleettii teetii qabaatte caalaa godhuuf obboleettii teetii boru fuudha. Kootu caalaa fi furmaatee karaarraa meesii dirqama afaan beektuun irraa fuudhee ijoollee keenyatti. Eessatti arkeetiin isaanuu jechuun nama hunda dheefa yaa'u jiranii, eessatti arkeetiin mee isaan kana gaa akkas ijoollee san irraa fuudhee fidamee ammaan tana jechuun garaan jabaatiniiti, bakkuma isiin jira, bakkuma isaan jiran yaanii ijaan nagarsiisime baasullee baattu. Akkas caalaa bira dheessisee Ayyee. Caalaa sinii wal arguu qabaa. Hayyee, siin wal arkeetiin hojjetanii haasawinaa. Caalaa bira xariiqa siin dheessu halliidhaa oddoo. Immoo na bira dhufuu feenaan bakkaan hin jiru, kottu siifi wasafaa. Obboleettii ta'e biraan si kaayaatiisi. Amma bakka ati jirtu maaliif hin dhufa, yaanii bakka ati jirtu dhufuu hin barbaannee dhuga jaanii jawwaa. Gochuu obboleettii teetii qabaatte caalaa godhuuf obboleettii teetii boru fuudha. Kootu caalaa fi furmaatee karaa. Eessatti arkeetiin isaanuu jechuun nama hunda dheefa yaa'u jiranii, eessatti arkeetiin mee isaan kana gaa akkas ijoollee san irraa fuudhee fidamee ammaan tana jechuun garaan jabaatiniiti bakkuma isiin jira bakkuma isaan jiran yaanii ijaan nagarsiisime baasullee baattu. Akka si caalaa bira dheetu deemu. Ayyee. Caalaa si wal arguu qabaa. Hayyee si wal arkeetiin hojjetanii haasawina. Si caalaa bira taa'ee qabsiin dheetu halliidhaa hordoftu. Immoo na bira dhufuu feenaan bakkaan hin jiru kottu siituu gosa obboleettii ta'e biraan si kaayaatiiti. Amma bakka ati jirtu maaliif hin dhufa yaanii bakka ati jirtu dhufuu hin barbaanne dhuga jaanii jawwaalaan sii dawwaleetiin yoon ifi gartee garaa naa laafte obboleettuma tiyya san ijaanillee ta'u haan agarsiiftuu jechuun ture yaanii ta caalaadhaa fi furmaateetiis isaanis na dheefa yaa'u jiranii sababaa kiyyatti caalaanis jechuun obboleettiin teetiis hidhamtee naa jetteetii jaalalati jaajetteetii jechuu jira. Kanaafuu eessattiin barbaada isaas irraa gabbuuse irraa hin gabbuuse hoggaan jeenninis karaa biraatiin dhufaa ijoolleen ani fiduus hin jirtu naan jechuu jira. Obboleettiin tee laabaatiyya. Obboleettiin teetii fi jiwaateen laabaatiyya. Isaan lameeniin shoora tokkodha. Jiwaate furmaateef jiwaateedhaaniin hayaata sii dammara. Caalaadhaaniin maawardii dammara. Maaliif maardii waa taate taanaan na harkatti ani mazuriyyaa siin tahammiladhu. Caalaatti tahammilata. Jiwaateen waa ta'e taanaan furmaateef tahammilata. Laa. Ilmaan Oromoo duratti jecha kana haasawaa jira. Ani maardii akkaan fedhe godhe taanaan laalaa maardii fi laalaa jiwaateedha. Furmaatee fi caalaan mazuriyyaa kan qaba. Isaaniitu itti jabeessinaan jechi jira dhaabbattu. Furmaateef dhaamsa kaa'ee caalaaf dhaamsa kaa'ee ol jalaan viidiyoo ergeetii jiran saallachuuti. Yaaboo hin azzabinii dhiisi naaf siin jee naaf jecha hin azzabinii dhiisi mee isaan lachuutu ammoo obboleettii tiyyaas taanaan yaani jiwaateedhaas hin azzabiniiti jechuun naaf ji'iiti naaf ji'i. Aboonni dhageessaa. Ayyee. Ati hallii takkaa sii kanna. Halliin ati naa kannitu taa akkami yaaboo kimiyaa teenya mee. Hallii sii kan hallii sii kanna. Ayyee. Furmaatee fi Ayyee. Caalaan jala deemtee waan isaan itti jiran to'annaa gootee bakka isaan ijoollee geessannaaf hordoftee afaan murteeffattee caalaa jiraan akka namni waa'ee ijoollee siin gaafatee furmaata siin dubbatee isaan qabatu isaan bira dhaqi akkaataa ijoollee jettee agarte ati bakkuma isaan ijoollee jettee kan agarraan obboleettiin kee ani narra jiru waan takka sirraa hin miidhe sirraa isin tuqu yoo ati isaan hin addu isaan seeni isin wajjiniin isinii haa barbaadaa jiini haala kanaan caalaa fi furmaatee seeni. Ayyee waa hunda waan ati niin godha waan ati jettu kana guutuu niin godha kimiyaa teenya ammoo hin azzabinii dhiisi isaan lachuutuu hin azzabinii. Ati haala kanaan miskiinnattee furmaatee fi caalaan maxxantee akka nama sirriitti jalaa baasuu deemtu miti maxxantee ati waan hin godhu hin godhu goote taanaan maartii gadi hin dhiisu. Bas azzabbii fi tunichaa fi kanarraa inni xiqqeessa. Obboleettiin tee kophee dhaqa qoree keessa oofuuf yoo akkas barbaadde. Yaaboo hin azzabinii arra booda hin azzabinii kimiyaa teenya naaf ji'i jechuun isaan lachuutuu ni barbaannaa. Waan nan godhu hin godhu goota. Niin godha uuma feetee hoo taanaan niin godha. Kanaan caalaa boruu baataa biyya arraa sirraa haaskaa jiru caalaa irra tarkaanfii fudhadhu caalaa fi furmaate biraan dhufuu fadaa kalaaf dansaadhaa kan itti harkaa baafu mala dhooyna malee. Ayyee. Maal miyaa'u udduwaati maawardii halli itti harkaa baafu mala dhooyna intala kanatti ijoollee hin dachaafu ji'i tariika kanaan isaan seeni. Tariika kanaan isaan seeni achi boodatti mana ijoolleen jirtu ishaaraa kannan ani ati akkaan itti deebi'u. Taatee sana san itti deemnaati yaanii jechuun an wanni isiin jechaa jiru amma bakkuma isiin jirtu ijaanillee ta'u taruma takkaan ijaan arguu fedha waan biraatillee miti ammoo achi booda deebi'eetiin ijoollee isiniin barbaada irraa gabbuuseen isaanis gaatti dubbadhee yoo kiniif kagartee na dhugoomsan taate bar isaanuu na dheeysu jiranii jawwaala kiyyaa'uu lafa laala caalaan hoggaan dawwalee marra 5 6 oliin irra dawwalu jira. Ati bakkaan hin jiru dhufte taanaan gabba'uun kee hin jiru obboleessitee keetiin achi hidhaa si haaya. Yaanii maaliin godhaa hin dhufaree amma jawwaalaan nama lafa walii galeetu Oromoon muka wajji horti muka wajji horaa jette Oromoon. Hayyee kootti bakkaan hin jiru. Bakka ati jirtu maaliif hin dhufaree ammaan tana amma dhufu osoo hin Bakkaan tahin. hin jiru. Ayyee. Si ergee viidiyoo si waraabeetiin jira obsi viidiyoo si haati ol baatu. Ol bahee ilaali akkaataa jiwaatiin qullaa itti argamamu jiru kofoorraa baasee kofoorratti irra fincaanu jira laaluu dandeessa. Obboleettiin tee taate jilbiifattee irra bultii jettee kadhatti jirti. Jiwaatiin sababa obboleettii teetiitti ilmaan isaatirraa lubbuu isaa wareegu jira. Yaaboo rabbii ji'i hin azzabinii dhiisi mee naas hin ji'e. Anumaaf ji'i dhiisi. Tamaan dhiisaa kootu achi. Sa'a 2tti sii qabe kootu sa'a 2tti galgala halkan sa'a 2tti ilmoon namaa takka sin arkin. Bakkaan an dhaqi sin jedhu bakkaan an dhaqi sin jedhu sanirraa waraanni kiyya dhufee haa si fuudhuu kootu. Boru moo boru sa'a 2 moo? Halkan sa'a 2tti. Yaani jechuun dhufullee baadhu namallee sitti ergu hin ta'u. Hin ta'u asii dhufa malee nama biraa tokko obboleessi kee achi keessaan sa'a 2tti koottu. Waan jajja'ansan wayin aggoo ta'ani saniin sodaadhee bar firraayin si sodaadhee bar kimiyaa teenya. Waan takka sitti hin godhu. Waan takka sitti hin godhu koottu obboleessi kee arguu keessaan karaa gabaabaa bakka jiru koottu halkan sa'a 2tti viidiyoo si waraabee siin jira. Sa'a 2tti bakkaan hin jiru obboleettii kee agarta. Tamam? Sa'a 2 matarratti anuma nagarsiifta gaayibi. Ee halkan sa'a 2tti kophaa kee hin baatu. Nama tokko kaniin hin fudhanne moo? Ee kophaa kee deemu baattee namni si jala jiraate taanaan hidhaan wali sirratti kaa'e bakka obboleettiin kee jirtu si geessee. Taatee ayyee gaa akkas taanaan niin dhufaa boru sa'a 2 yooniif joolarraa na fuuta moo manuma keetiin dhufa nama beeku fudhadhee. Namni beeku mana kiyya eenyu bakkaan hin jiru miti samii gidduu eenyu namni beeku bakkaan hin jiru bakkaan hin jiru silaa beekanii torbaatiin hin caalan na dhiisanii. Ayyee sumaatu gabbiyee na fuudha gaa siif hin dawwala yeroo saniisi. Ee namaan sii godhaa qabsisuu eega obboleettii tee dhugaan jaalatte. Sa dhugaan jaalannaan waan akkana jala deemu jira isiis gorsee gaa amma duraas yaanii viidiyoo amma dura ol baate yoo ka agartu taate gorseetiin akka nama tokkotti gorsee hedduu takka mee gaa ammaas garaan jabaadhuuti. Ayyee. Obboleettii tee hojjete galtee. Ayyee. Ani caalaan bilisoomsuudha dalagaa guutuu sirraa bahee ati caalaadhaaf guyyaa kan nuuraaf. Caalaadhaaf guyyaa kan feetu itti hidhaa dhaabbataa turte rooba keessatti hidhee hidhaa dhaabbataa kaayee jira obboleettii tee. Yaaboo amma hin azzabinii dhiisi hundaafuu hin azzabinii dhiisi dhageessee. Ani amma bar biraa hin jiru bakka bakkaa isaan bakka biraatiin naqeetii malee ani isaan biraa hin jiru ammaa isaan bakka biraatiin naqeetiin biraa deemu jira rooba keessatti bakka roobni itti gabbuu arguu dhabdu viidiyoo gadhiifamte takka. Dhugaa viidiyoo gadhiifamte san irratti waa hedduun arkee ture yaanii jechuun ga'ani amma dura gorseetiin sababa. Akkamitti caalaan na dootuu dhaba ati dhagge obboleessi kiyya. Obboleessi kiyya saba keessatti furmaatee fi caalaa lubbu dhiiradhu. Yoo caalaa fi furmaatee karaa irraa miidhitee isaan lameen akkaan hin godhe hin ta'u goote. Obboleessi keenya argata. Obboleessi keenya argata. Tamaam ayyee taatee waan ati jettu hundaa'uu ni.